Isa wayii du'aayii godhe isiin mana ijaarratti. Siinii abbaa warraa ta'in buna akka inni itti haadhatti. Argite? Abbaa warraa namni siinii kiyyaan dhuge jeeti sibiila na fudhate. Maqaa rabbiitiin beeka ani hadhuma mana kee dhufe maatii kee illee hin beeku si illee hin beeku. Dhugu. Ati mana anarraa fudhate jeeti sibiila si keessa dabarsanaa jee. Deebi'ee anii fi inni walii araaramne du'aayii guyyaa sadii. Waaqni kun ganaa re'ee kuffisaniitti gammachuu mana. Gurraacha keetitti waarisoo caakkaa. Nan godaasisini birri dhibbaan nan sodaachisini xilaata malee. Ati na kennitee birrii dhibbaa. Baabura dhiiratu daasisa yoo ati dhibba na kennitu akka malee na li'a. Ani ammaa godha amma amma dhibba eessaa fuudhe jedhee warra keenya hima amma yoo bee. Eessaa fuudhe jedhee warra keenya hima mangisi. Eessuma amma ganna baasa gada basaasa amma ganna baasa. Qaraa waa irraa oofuun dhabeera kanallee maashinii galcha. Araqa hin dhugu. Maqaa rabbi araqa hin dhugu. Kanaaf si. Adaratti tiyya oofa kaa makiinaa keetii. Atuu akkana bee dhaabattuu bee yoo akkana si ilaalan yoo tana ka hojjettu waajjira shugguxiin bee baankii keessa jira. Atuu waan deemu waan hin beeku. Wallaa shugguxiin kaambii keessa jira. Wallaa nu baasa. Yee eessaan baanaa warra keenya. Wallaa na baasa. Mangisi iya bakka du'aayii godhe. Ayee du'aayii godham. Du'aayii. Bakka du'aayii. Ayee. Wargaanaa ka jedhaate dukkaanaa walumaa Oromoo ilka diimaa shufeera andiingata makiinaa isaa keessa dhufeera. Uumaa jira baankee Oromoo tuffatti raankee gaafa lola kamsaan ufette qaan. Gaxarii gaxariin ciisu galee mana kiyyan ciisu. Wallaa afaan Oromoo utuu halkan illee gadi dhiisu. Utuu biyya bira illee deeme afaan Oromoo gadi dhiisu. Atoo ima beekta bilbila cufta ina footeetta. Si kaasee tuffatte bee ibiddaa itti qabsiifne raankee. Nan duraa deem. Gada basaasa. Mucaan diimaan kun isin hin beektanii ganii wayii dhibbanaa baasa xilaata ofii hin dhaaraasa. Galmeen kan kee guyyaa sanii jechuudha. Wallaa ile ana sirrifadhee wallaa oliin gaheera. Na asirrifadhe. Dhibba bichaa 15 illee tabunaa illee. Akka waan intalatii wayiitti yadarraa fuudheeru gina gabbaree. Intala qabdaa ta'u. Nama mirqanyaa lafa silaa haaltu an arga mindaa ka'atinya eegadhu rabbiin nama madaa haala kadhadhu rabbiin sima gargaara kadhadhu otomaa wayyoo liyyi Amma waa balleessee. wa ati balleessaa birraa ati miti tuftoo ati beekaa tuftoo beekaa jirti akka isin faarachuufi akka isin faarachuufi hangafa taatan dhugama jee faarachuu hangafa taatan dhugama jee tuftoo kana ati hancufa guddaa ati sii gadhaan jiru dubbii utuma walii gallu afaan oromoo akka garagaraa akka sochoona jechuu akka fardaati miti kamarii oh faarachuufi faarachuuf sheebbaan wa soqee soqeeti wallaa tokko ta'e deebeet gadaa ta'e. Aan Arsii Nageellee keessa gadaa ta'e. Bayima Arsii Nageellee keessatti so'aa jira jaarsi. Buraab ta'e. Eessaan eessaa hangafa ta'e eessaa as dhiyaata. Gojoota gamaa hin jirame heetti sin dandeettuu si jala deemti sin dandee. Diimaa ani sirraa garangaalu qulfii makafaashaa kan kee ka waajjira banu. Anna mana ganaa waajjira seenuu eda. Ganaa waajjira seenuu eda. Kana himataa sa'aatii deemta moree abbaan barbaade hin galee.